Hayyee, akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo kaaba kibba kan jirtanii? Nuti waraanni bilisummaa Oromoo yeroo kana aanaa Dandii ganda Daannisaa Xanqoo keessatti argamna. Haa ta'uuti yeroo kana magaalaa cinaatti argamna, magaalaa Gincii cinaatti argamna. Ammoo warra maqaa keenyan daldalan, warra nu fakkaataniillee hojii badaa, hojii suukaneessaa shira mootummaan qopheessan hojjechaa jiran qabannee isinii dhiyaannee asumarraan mee gara isaanitti asin dabarsa. Maqaan keenyu abba? Maqaan koo Abdataa Gabbisaa. Abdataa Gabbisaa. Achi. Sagalee olkaase dinga. Maqaan koo Abdataa Gabbisaa jedhama. Abdataa Gabbisaa jedhamta. Ganda kam? Ganda Gooroo Daannisaa. Ganda Gooroo Daannisaa. Aanaa kam? Aanaa Ejersa Lafoo. Aanaa Ejersa Lafoo. Maal hojjette? Ayi, bakka dubartiitti rakkina tokko uumeera. Maal uumte mee abboo, waan dhugaa ishii nutti himi. Namni kun namni mee dhugaa ishii nutti himi, mee maal hojjette? Dhugaa ishii galgala kaatee nutti dhuftee, achumaan galgala okkolaa deemtee eessaa deemte nan akka kan jettee achumaan qabanne bakka Ayyee. Kanuma. Qabattanii maal gootan? Hin gudeeddan immoo maal gootan mee? Hin gudeenne. Gara kamitti oofte? Achuma qarree daamitti. Ayyee, erga ati gudeeddee duursa eenyu gudeede mee? Isa kana. Ayyee, ati lammaffaa gudeedde. Waan ajaa'ibaati. Ilaa ilmaan Oromoo laala. Kuni waraana bilisummaa Oromoo fakkaatee shira mootummaatiin qophaa'ee kan dhiyaate, gandoota kana keessatti namoota umurii isaanii amma nagaan kana, nama waggaa 50, dubartii waggaa 50, haadha keenya kan taate, dargaggoon kun shira mootummaarraan kan ka'e gudeedanii akka barbaadan lama ta'aniitti darbanii waan barbaadee waan yakka suukaneessa irratti hojjetan. Kaan ammoo waraana mootummaatiin illee haa qindaa'anii, eessarraa illee haa qindaa'anii hin beennu. Garuu immoo shirri kun shira waraanni mootummaa qopheesse waan ta'eef, waraanni bilisummaa Oromoo yeroo kana aanaa Dandii ganda Gooroo Daannisaa keessaa qabee ganda Daannisaa Xanqoo keessatti gaafii gaafachaa jira. Kanaaf walumaan itti fufnaa. Kan keewoo maqaan eenyu abbaa? Dachoo. Dachoo eenyu? Gizuu Hayiluu. Gizuu Hayiluu? Hayiluu eenyu? Hayiluu Waggaayoo. Hayiluu Wagaayyoo. Ganda kam? Gooroo Daannisaa. Gooroo Daannisaa, aanaa kam? Aanaa Ejersa Lafoo. Aanaa Ejersa Lafoo. Mee waan goote dubbadhu. Galgala natti dhufnaa harkaan qabee kuffisee gudeede. Kuffistee gudeedde. Namni kun umurii isaa nama waggaa meeqaati? 50 ta'ee hin beeku. 50 ta'ee hin beektu. Akkamitti, eenyu si qabe immoo? Eh? Eenyu si qabe? Anamu. Ee. Ani hin beeku. Waraana bilisummaa Oromoo si qabe. Kinoonuma si qabe jechuudha. Nu waraana bilisummaa Oromooti moo waraana mootummaati? Waraana bilisummaa Oromooti. Waraana bilisummaa Oromooti. Shirri kun mee eenyurraa, karoora kana eenyu sii qopheesse? Mootummaadha moo nama dhuunfatu waan kana raawwadhu utoo waraana kana fakkeesse dheettoo sitti hime? Homtuu sana nan gorsine, yaada qalbii kiyya malee. Qalbii keeti. Haa. Kanaaf gufuu uummata Oromoo warra ta'an, warra safuu uummata Oromoo cabsan, warra kaaba kibba gubbaa irratti hiriiranii mootummaan qindaa'anii uummata Oromoon warkaa dararan, uummata Oromoon warkaa miidhan, uummata Oromoo maallaqa gaafatan, uummata Oromoo saaman, waraanni bilisummaa Oromoo yeroo kanatti qabee uummata fuulduratti dhiyeesse, murtii uummataa waan uummanni kun irratti murteesse, tarkaaffii isaan irratti murteeffatan fudhannaa jenneet. Aayyoo, maqaan kee eenyu? Leessee Magarsaati. Leessee Magarsaa. Ganda kam? Gooroo Daannisaa keessa. Aanaa kam? Aanaa Ejersa Lafooti. Aanaa Ejersa Lafoo. Maal si godhani? Galgala keessaa natti dhufanii odumanani maaloo ilmoo koo, maaloo maaloo gizuu ilma koo si dhaleen si guddisee, maaloo adaraa baay'oo kiyyaa, maaloo adaraa disoo kiyyaa, maaloo adaraa babaa kiyyaa sallallaali, dubara koo kana hunda dhalee sin dhaleen, ijoollee koo naan taphattu innaan intala haadha raawwadhanii kana kaamsanii, kana na cufanii, kana na sillissanii, kun luka na qaba, kun harka kana akkatti kana na fottossuu, gara natti na hidhuu, natti taphatan, natti taphatan. Kanarra duuteedhanii achittuu bakka du'aa koosanuu na rurrukutanii akkanatti laafee gadi ciiseen inni afaan hin na yaa'aa, funyaan hin na yaa'aa. Annamsi yoon ol jedhee kufa achittan kufa hoggaan ol jedhee jalaa wayyaa na biraa deeman jedhee baqadhe. Waan bakka sani bineensi na nyaate waan na biraan shokossuus hin beeku. Waan itti radhee warra ilma damee ga'u. Maaloo ammaa kinoo iyyaa deemuu mi'eedhu inni iyyaa deemu immoo iyyaa dafii as kaadhu. Mucaan na dhaqqabee achi seene ani ganama gara tiniitti deemu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo, borus ta'ee iftaanis ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo gaachana keessan isiniif dhaabate, borullee haa ta'u iftaanillee haa ta'u, hirbuu qabne, hirbuu ofirraa qabne. Kaleessa jaallan qaqqaalii hedduu Magarsaa Bariifaan handhuurfamu Elemoo Qilxuufaa qawwee fuudhanii warra manaa ba'an. Waan kana qabna, kaayyoo kana qabna, kaayyoo isaanii galmaan geenya. Kanaaf nuti nama yakka uummata Oromoo gubbaa irratti raawwate qabnee uummata Oromootti dhiyeessina. Yoomillee yoo taate, kaleessa dheengaddallee yoo taate, kijiba mootummaan qopheessitu, shira mootummaan qopheessitu qopheessee waraana bilisummaa Oromootu kana raawwata waan jedhuuf, nutillee guyyaa har'aa kana kaafnee guyyaa 24 akka lakkoofsa warra Habashaatti ji'a 8ffaa 2021 guyyaa kana warra kana qabnee fuula uummata Oromoo irratti dhiyeessinee jirra. Isaanillee waraana bilisummaa Oromoo fakkaachuudhaan waan kana raawwatanii, nama kanallee raawwatanii, ani warra bosonaatii jedhanii waan kana waan raawwataniif, nuti immoo qabnee uummata Oromootti dhiyeessinee jechuudha. Warri kun warra bosonaa ta'uu fi waraana bilisummaa Oromoo ta'uuf waraana bilisummaa Oromoo ta'uu dhiisuu isinumarraa mirkaneeffannaa jechuu, isaanirraallee hin mirkaneeffannaa jechuu. Ati mee hojiin kee maal? Hojiin koo qotee bulaa. Qotee bulaa. Atoo? Anis. Atis qotee bulaa. Maal siin jedhan mee yeroo si waan kana si qaban, nuti warra maalitti siin jedhan? Hafuurri kee hin bahin, nu warra caakkaatiin talaa dharaasi keechaa baafne, hafuurri kee hin bahin, takka hafuurri kee akkatti hin dubbatin jedhe. Akkan akkaatti walitti harka tokkoon inni kun akkaatti na holoqqoqaa, kan ammoo funyaan kan akkaatti walitti dhaqabanii, ishii bakka dafaana keessaa baasaa malee dubbadhu dheetan kan ribeetuma sin jedhe, bakka kaasilaa na ukkaamsan. Hayyee, galatooma. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, abbootiin ijoollee kanallee yeroo ammaa kana nu biratti argamu. Tokko tokkoon sin dubbisiifna. Nuti waan shiraan jaalannu, waan dhugaa dubbanna. Waraanni bilisummaa Oromoo akka propagaandaa mootummaan odeessu osoo hin taane dhugaa dubbata, haqatti amana. Kaleessa dheengaddas taanan haqa barbaanna, haqa uummata Oromoo qabna. Akka mootummaan kijibduun mootummaa Abiyyi Ahimadiin hoogganamu yeroo kanatti odeessu osoo hin taane dhugaa uummata Oromootiin manaa baane. Kanaaf immoo abbaan ijoollee kanallee asitti argamu. Mee koottaa, mee isin koottaa. Eenyu jedhama? Haayiluu eenyu? Haayiluu Wagaayyoo. Jiraataa ganda kamii? Ganda Gooroo Daanisaa. Ganda Gooroo Daanisaa. Aanaa kam? Salafuu. Mucaan kun kan eenyuti? Eenyu jedhama? Gizuu. Gizuu eenyu? Gizuu Haayiluu. Gizuu Haayiluu. Ayyee, abbaa eenyu maqaan keessan? Gabbisaa Caalaa. Gabbisaa Caalaa. Caalaa eenyu? Caalaa Bara Baraa. Jiraataa ganda kamiiti? Gooroo Daanisaa. Aanaa kam? Aanaa Ejersa Lafoo. Aanaa Ejersa Lafoo. Mucaan keessan kam? Mucaa isaanti kun. Maal jedha? Eenyu jedhama? Abdataa. Eh? Abdataa eenyu? Abdataa Gabbisa. Ammoo kabajamtoota dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo, abbootii isaanillee asitti waamne, haadholiillee warra miidhamanillee waamne, waan uummanni Oromoo kun akka kijibaa fi kijiban taane yeroo ammaa kana wal bira geenye qaaman isinitti argisaa isaa jirra. Waan kijiba mootummaa kan hin taane, akka mootummaan kijibdu osoo hin taane dhugaa uummata Oromoo kana dubbanna. Haqaan manaa baane, uummata Oromoof dhaabanna, gaachana uummata Oromooti woboon. Kanaaf borus iftaan isoo ta'e waan uummata Oromoo irratti raawwatamu nuti duunee lubbuu keenyatti dhabnee uummata Oromoo kaayyoo isaanii galmaan keenya. Horaa nuu bulaa, nuu deebana. Injifannoon kan uummata Oromooti. Galma keenya ni geenya. Galmi keenya immoo Finfinnee Gullalleedha. Yaa uummata Oromoo, borus yoo ta'e iftaan isoo ta'e waan kijibduu mootummaan kun jettu, akkaataa mootummaan kun uummata Oromoo keessatti man'ee ijaarrattee Uummata Oromoo kana gudeeddee, uummata Oromoo kana dhiira dhalaa dhiira hajjeeftee dhalaa gudeeddee waan mootummaan kun geggeessu immoo kinoo qabnee face to face yookiin immoo qaaman isinitti dhiyeessaa jirra. Horaanuu bulaanuu deebanaa. Injifannoon kan uummata Oromooti. Mee amma gaafii dhumaa isin uummata kanan gaafadhaa jechuudha. Mee warra kana maal goonu, hajjeemnu moo isinitti kenninan gorsitanii deebistu moo hajjeemnu? Warra kana wanta godhuu qabdan Ayyee. Gurra Adda Bilisummaa Oromoo balleessa. Ayyee. Ani hin ajjeesinaa ta'u, gurra isaa irraa muraan jira, gurra Oromoo balleessa. Gurra Oromoo waan balleessan gurra isaanii irraa muraayii jedhan qeerroon keenya immoo. Mee Ani waa isinitti hima. Ayyee. Ani maqaan kiyya Falmataa Waliin jedhama. Ayyee. Falmataa Walii Bilisummaan Buliin jedhama. Ayyee. Jarri kun maazarii isaanii nama waggaa 20, 50 wayii gudeedu isaanii maqaa Oromoo balleessan. Uummanni Oromoo bahee caakkaa buluu isaa, akka kurupheetti bosona keessa utaaluu isaa, qabsoo Oromoo isatti baasuuf, uummata Oromoo bilisoomsuuf waan ta'eef, uummata Oromoo fakkaatanii, uummata Oromoo bilisoomsuuf nama deemu fakkaatanii akka isaan irratti waan kana hojjetaniif, gurri isaanii uummata Oromoo miidhe, uummata Oromoo balleesse, uummata Oromoo cabsa waan ta'eef, akkuma mucaan kun jedhe, uummata Oromoo kana gurra isaanii dhumsa waan ta'eef gurri isaanii irraa muramu jedha. Lammataa ammoo uummanni Oromoo hin saamu, hin hatu, hin sobu. Uummanni Oromoo waan mana ba'eef qaba, waan caakkaa ta'eef qaba, roobaaf qorra, gaddaaf gadadoo waan danda'eef qaba waan ta'eef, uummanni Oromoo isa kana hunda danda'e waan ta'eef, isaan kun uummata Oromoo fakkaatanii, nama Oromoo manaa ba'e fakkaatanii waan kana hojjetaniif, gurri isaanii Oromoo warra Oromoo fakkaatanii waan gurra Oromoo doomsa waan ta'eef gurri isaanii irraa muramuu qaba. Arras ta'e burus warri abaawoo shanee dhuun, shaneen maqaa biraati. Adda Bilisa Baasaa Uummata Oromoo jedhamu shaneen jedhaman. Kanaaf warri shanee fakkaatanii Adda Bilisa Baasaa Uummata Oromoo jedhamtanii, warri uummata saamtan, warri uummata darartan, warri akoo keessan, haadha keessan, akaakilee keessan gudeeddan, har'aan kaasaa uummanni Oromoo hin saamu, hin hatu, haadha isaanii hin gudeedu, obboleettii isaanii hin gudeedu. Kanaaf asirratti barnoota isiniif ta'ee waan kana akka dhiistan asumaan dhaamsa isiniif dabarsaa. Kanuma har'as borus Galatoomaa. uummanni Oromoo galma ga'a itti deema immoo. Mee warri kun adu'a warri jettan harka baasaa mee. Hin gorsinaa warri jettan immoo harka baasaa. Haa gorfamanii. Haa gorfaman. Gorfamanii haa galanii. Haa, galatooma, horaa bulaa. Waan uummanni keenya jedhe yoomiyyuu biran dabarru. Ajjeesan nan ammoo biyyootti ishii maqnaa, gorsa naan immoo uummatumatti kenninaa, gorsanii aadeeffatanii. Horaa nuu bulaa, nuu deebanaa. Gooftaan keenya akka Lammaa Magarsaa uummanni keenya gooftaa jedhe osoo hin taane kijibaan jedhee jechuun afaaniin gooftaa keenya jedhee qawween immoo gooftaa irratti taasise. Nuti immoo Waraanni Bilisummaa Oromoo, uummanni Oromoo nuuf gooftaa keenya, nuuf bosona keenya, isaan keessa jiraanna, isaantu nu nyaachisa, isaantu nu obaasa, akka kijiba mootummaa osoo hin taane borullee iftaanillee nuti masaraa mootummaa jala geenyee mootummaallee galabbachuu kan dandeenyu yoo uummata Oromoo of harkaa qabaanne. Kanaaf horaa nuu bulaa. Uummanni Oromoo kaleessa xeengadda nu jaalata, waraana isaa waliin jira. Yeroo kanatti waraanni mootummaa uummata Oromoo kana keessatti lola nurratti banee uummata Oromoo kana waan nu dadhabeef uummata Oromoo kana ajjeesuu, miidhuu barbaade waan ta'eef, propagaandaa mootummaa kana hin dhaga'ina. Nullee uummata keenya keessatti lollu, lafa uummanni keenya hin jirretti barbaannee diina keenya rukutaa jirra. Horaa nuu bulaa, nuu deebanaa. Galatooma, injifannoon kan uummata Oromootis. Uummanni Oromoo